Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya torban darbe keessa waraanni bilisummaa Oromoo gara lixaa keessa socho'u magaalota akka Dambidolloo fi Gimbii seenanii guyyaa tokko akka bahantu dhagahame. Mootummaanis dhimma kanarratti dubbatee jira. Sana booddee immoo godina Wallagga lixaa aanaa Gimbii ganda Tolee jedhamtu keessatti namoota nagaa dhalattoota saba Amaaraa irraa ta'an irratti ajjeechaa akka raawwatan mootummaan irra deddeebiin ibsee jira. Haleellaa kana dursee ajajaa Abaawwaaboo Marroo Dirribaa walitiin gaaffiif deebii taasiseen jira. Dhimma opereeshinii yookaan haleellaa magaalaa Dambidolloo Gimbii fi akkasumas Gambeellaa irratti raawwatan maal akka ta'e gaafachuutiin eegalle. Dhimmoota hedduu irrattis waliin dubbannee jirra. Turtiin keessaa dhagaa xumuraatti nu waliin haa ta'u. Gaafa gammoojjii irraa lolaa turre ijoollee waajjira poolisii irraa qawwee caccabaa hattee nama 5 ta'an akkas jedhamaa turre. Isaan ammoo dabarree baadiyaa Oromiyaa keessatti waan goone waan mul'ate achi magaalota xixiqqoo amma inni kuni qabsoon bilisummaa Oromoo, waraana bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo ABO WBO kan hooggansi siyaasaa hooggansi waraanaa isaas walumaa galatti wal simee dirreerraa gaggeeffamu sadarkaa itti mootummaan kun balleessine injirani to'anne jedhamee sobamu sana darbeetu amma waan fuulduratti qophaahamaa jiru irraa xiqqooshee shaakalliif waan argisiisnedha. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo dheeraa haaluma adda addaa keessatti humna diinaa osoo ofirraa ittisuu humna isaa immoo yeroo baay'ee carraa argate hundumaatti dhimma ba'uun leenjisuu, hidhachiisuu, jabeessuurra ture waan ta'eef amma gara hojiitti hiikuutti sadarkaa gara guduunfaatti geessaadha dhufee jechuudha. Namootni BBC'n dubbisee tokko guyyaa isin magaalaa Dambidolloo seenne irra jettanii ibsitan keessaa hospitaala Dambidolloo keessaa qoricha fe'atanii deemanii kan jedhu dubbatu. Waan gootan mee gabaabsiitii nutti himi? Ayyee kan Dambidolloof kan Gimbii Dambidolloo mooraa waraanaa buufataa gara 8-9 ta'utu jira. Kanneen keessaa hanga ganda duwwaa 5tti mooraalee 5 jiran keessaa buqqifneetu kan Gimbii guyyaa guutuu hanga halkan sa'a 2tti keessa turre waan barbaannu dalagneerra achii booddee naannoo sanatti marsineetu kan jiru. Hospitaala keessaa qorichi fedhanne hin jiru. Hospitaala to'anne keessa turre madaa keenya keessatti yaallanneerra. Mootummaan yeroo dhiyoo kana opereeshinii gaggeessaa ture ji'a tokko kana keessatti ni qulqulleessina jedhee iddoowwan kanaan dura humni keessan qabatee ture hedduu akka gadhiisisee ibsaa ture. Isarratti kana booddee yaaddoo sadarkaa hin taanerra geessisneerraa kan ajjeesneerraa kan immoo harka kennatanii jiru kan jedhu dubbatee ture. Waraana bilisummaa Oromoo kumaatamaan ajjeesnee kumaatamaan immoo boojine. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti bakkoota qabate tokkoyyuu harkaa hin qabu. Kana booddees rakkoo ta'uu hin danda'u kan jedhu ibsa bakka adda addaatti kennaa ture. Argaa turte jedhee yaada. Sanarra darbee immoo uummanni bahee waraana bilisummaa Oromoo sakatta'ee ofirraa balleesseera. Waa'ee waraana bilisummaa Oromoo yoomuu tilmaamuu kan hin dandeenye isa kanaa jechuudha. Warra soba akkasii oomishu, kijiba akkasii tarreessu, burjaajii akkasiin otoo beekuu of sobaa nama sobaa addunyaa kana sobuu barbaadu isaan itti xumura gochuutti sadarkaatti tarkaanfate irra dhagga'e malee kumaatamaan booji'amee kumaatamaan du'ee taanaan wanti kumaatamaan immoo magaalaa gurguddaa keessatti lolu waraana eenyuu ture. Soba akkasiitti saaxiluutti jirra. Sobni kun immoo sobaa hanbiraa dabaluutiin miti kan nuti saaxillu. Lafa irratti qabatamaan jiraachuu keenya argisiisnee kumaatamaan jiraachuu, kumaatamaan hidhachuu, humna mootummaa sanaa walgitu, kan walgiturra immoo darbee humna mootummaa sanaa injifachuu danda'u qabaachuutiin lola sana kan gaggeessine. Magaalota qabatanii guyyaa tokko booddee dhiisanii bahuu yookaan torbee tokko booddee dhiisanii bahuun faayidaa akkamii qabaata? Seenanii bahuu yoo ta'e miidhaa malee bu'aa maal qabaata jedhanii kan kaasan ni jiru. Tibbanas fakkeenyaaf magaalaa Dambidolloo akka humni keessan guyyaa tokko qabatee ture quba qabna. Akkasumas naannoo Gimbiirraa odeeffannoo akkasii ture. Gambeellallee guyyaa tokkoof akka seenameeru quba ni qabna. Inni kun kaayyoonsaa akkamii? Immoo yeroo akkasii miidhaatu jiraata ka jetteefi osoo lolli
miidhaa hin qabaati. Namni rooba keessa dhaabbatee bokkaan si tortorseeraa jettee gaafachuun suni gowwummaa ta'a jechuun nama rooba keessa deemu. Wareegama qaba, buqqaatii qaba, gubannaa qaba. Akkaataa kanaan adeema. Kaayyoon ABO WBO jecha gabaabaatiin haa ibsamu yoo jedhani isin akka ajajaa olaanaatti maal jettanii ibsitu? Mul'ati isaa, kaayyoon isaa, galiin isaa ummata Oromoo bilisa bahe, ummata Oromoo gaafa bilisa bahe immoo dhiibbaan siyaasaa, dhiibbaan waraanaa humni tokkoyyuu mala malteen tokkoyyuu osoo irra hin jiraatiin mirga hiree murteeffannaa Oromiyaa bilisa taate, walaba taate, birmada taate ijaarrachuu barbaadu. Lakkii Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammoota biyyittii wajjin wal qixa taanee namummaan, aadaan, seenaan, siyaasaan waan nu malu argannee waliin jiraachuu sana mirga hiree murteeffannaa saba Oromoo dhugoomsu. Mirgi kun kan inni dhugoomu garuu har'a afaan qawwee jalatti osoo hin taane saba bilisa bahe, waan barbaadu beeku, barsiifanne, waan qabsoofnee fi itti himne. Sabni barate kun dhiibbaa kamuu jalaa bilisa ta'ee ofii isaa murteeffate Oromiyaa walabaa ijaarrate yoo ta'e sana nuti immoo kabachiisuu, tiksuu fi sanaafis wareegamne. Yoommoo Itoophiyaa keessatti dhiitamuun hafee, tuffatamuun hafee, cunqurfamuu, ari'atamuu, buqqa'uu, ajjeefamuun hidhamuun hafee akka saba Itoophiyaa tokkotti saboota kaan waliin wal qixa jiraachuun mirkanaa'ee fi mirkanaa'uusaa immoo sabni kun mirkaneeffatee naa ta'a jedhee dhiibbaa tokkoon alatti murteeffate sana kabajuufi. Hayyee namoota siyaasaa hedduu dabalatee yaadota ati amma kaastee kana afaan qawwee malee karaa nagaa mariitiin milkeessuun dhugoomsuun ni danda'ama jedhanii kan amanan ni jiru. Karaa nagaa mariidhaatiin Oromoota Oromiyaa keessatti yookaan Itoophiyaa keessatti kabajamaniif bilisa ta'an ijaaruun danda'ama. Waraanni miidhaa malee bu'aa fiduu hin qabu kanneen jedhan ni jiru. Kaayyoo kana karaa nagaa dhugoomsuun hin danda'amu ture ammoo waan sanarra darbee miidhaa akkamitu dhaqqabaa jira? Maaliif itti cimtanii karaa waraanaa deemuuf filattan? Siyaasa biyyittii impaayera Itoophiyaa kana afaan qawween cafakamtee saboota fedhii malee walitti fiddee ijaarte kana keessatti karaan nagaa hanga gaala guddaa sana qaawwa lilmee keessaa hulluuqsisuuti ulfaata. Osoo jiraatee namni dhiiga dhangala'uu fedhus dhiiga namaa dhangalaasuu fedhus hin jiru. Daandii kanarratti, daandii nagaa filachuu kanarratti waan arganne hedduu, waan guduunfanne hedduu dhabneerraa nu jalaa hiikkateera. Keessaa kan 2018 addi bilisummaa Oromoo nagaatti amanee nagaaf bakka kennee mootummaa abbaa irree bara 40 sanaa ol wal waraanaa turellee amanee qawwee irraa hiikee ijoollee isaa gammoojjii Eertiraa keessaa fuudhee galchee ijoolleen sun bittinnooftee hoogganni isaa gariin hidhamee, gariin socho'uu dadhabee, gariin immoo achumattuu mootummaan shira mala maltee irratti hojjetee gargar fottoksee wal irratti duulchise nagaan biyya kana keessatti karaa nagaa argamu dhibe. Kana caalaa fakkeenyi hin jiru. Kanaafiyyuu waan barbaaddu argachuuf warri si gabroomse akkaataatti si gabroomseen itti dhiyaachuun dirqama taati. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed filannoodhaan kan isaan amma aangoo qabatanii jiran. Uummatni kun bulchiinsa isaanii jalatti maal dhabee bilisa hin baane jettanii amantu? Addi bilisummaa Oromoo yeroo kamuu caalaa kan inni amantaa irratti gatee mootummoota abbootii irree aangoo barcuma siyaasaa Itoophiyaa kana keessatti qabataa turan irraa addatti kan inni guutummaan guutuun itti of kennee galee mootummaa Abiy Ahmediin durfamu kana jalatti. Ganiinsi hamduunis ganiinsa keessaayyuu ganiinsa takka akka bayyanachuu hin dandeenyee fi addi bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti abbaa ta'ee ija Oromoo bane qaroo Oromoo bane jaaminsarraa hambise saba kana. Aadaa, seenaa, afaan, biyya hiree isaa deebisuu keessatti qabsoo booda guddaa qabu ka xiqqeeffame, ka tuffatamee fi ka akka hamtuutti diigame seenaa qofaan illee akka baratamu. Seenaatiinuu baratamuun yakka ta'uullee sadarkaatti danda'u akka badutti kan itti malan. Inni miilanaa kuni isa kan durii caalaayyuu hammaata. Namatti garuu nagaa fakkaata. Guyyaa 2 dura paarlaamaa irratti qaama lola keessa jiru kamiyyuu waliin nagaa buusuu barbaanna, araara buusuu barbaanna, miidhaa isaarraa bu'aa isaatu caalaa jedhanii dubbatanii ture. Akkasumas immoo TPLF waliin mariin jalqabaa akka jiru
odeeffannoon darbee ni dhaga'ama. TPLF illee karaa nagaa mari'achuuf qophii akka ta'an guyyaa kaleessaa xalayaa tokko barreessanii ibsanii ture. Isin kanaan dura tokkummaa yookaan qindoomina TPLF waliitiin qabaattanii ture. Tarii kallattii kanaatiin waamichi isiniif taasifame akkuma TPLF gara marii nagaatti dhufuudhaaf dhaabni keessan maal jedha? Akkanumaan qawwee hiikkadhuu galiitiin nagaan biyya kana keessatti bu'u hin jiru. Waan gochuu dandeenyu jira, waan barbaadnu jira. Sabni keenya waan barbaadu jira. Waan barbaadu sanaa gaditti xiqqaatee waan inni argatu tokko iyyuu hin jiru. Sanaafis wanni inni harka kennatu hin jiru. Yoo walqixxummaan waraanni bilisummaa Oromoo nagaa keessatti qoodi inni gumaachuu danda'utu jira. Waliin haasa'amuu qaba jedhamee walqixa akka dhaaba kamiittuu waliin haasa'amuuf waamichi akkasii nuu dhiyaate bakka feenu nama feenu kan mootummaafis nuufis ta'u innee filannu internationally sanctioned well observed at neutral place yoo ni jira ta'e waliin mari'anne kan saba keenyaaf ta'u fudhachuuf kan saba keenyaaf hin taane immoo dhiisuuf mirga qabna waan ta'eef sanaaf yoomiyyuu dinnee hin beeknu hin dinnu. Sun hin jiru ta'ee karuma karaan akka daa'imaatti nama dubbisanii karameellaan nama boyyomsanii galeedhaan dhaloonni kun dhaloota waa hojjetu beeku qofaa osoo hin taane immoo aarsaan nagaaf kafalame hangam akka ulfaatu dhaloota beeku. Sun hin danda'amu hin boyyomfamu. Waamichi bilisaa akkasii nu dhiyaate jennaan garuu deebiitti laachuuf waa takka nagaaf jecha aarsaa nu kaffallu ammallee nun gaabbisiisu waan ta'eef itti dhiyaachuu ni dandeenya ta'a. ABO'n humna waraanaa meeqa ta'uu qaba? ABO'n Oromiyaa kutaalee jiran hundaa keessatti waraana saba Oromoo bilisa baasuuf ga'umsa qabuu fi gara guduunfaatti dhiyaataa jirudha harkaa qaba. Lakkoofsaan 30,40,50 jedhee lakkoofsa isaasii himuu narraa barbaadda yoo ta'e irraa kaase waraana sanaaf gahaa ta'e ofiisa ofitti hirkannoon saba isaa irratti hirkatee hidhannoo gahaa akka kaleessa qabuun cabdoo osoo hin taane har'a miidiyaa adda addaa irratti kan argitu meeshaalee gurguddaa sadarkaa sanatti hidhatee mootummaa addunyaan beektu Afrikaa kana irratti sodaatamaa ture waraana Itoophiyaa kan eessatti nagaa eegsisu akkasittiin beekama jedhamee akkasittiin mootummoonni addunyaa hedduun akka junior partneriitti hidhachiisaa gargaarsa adda addaatiin waraana isaa bara dheeraa ijaaraa ture kan saaxile waraana bilisummaa Oromooti dura dhaabbatee lolee injifate. Tokkummaan isin adda bilisa baasa uummata Gaambeellaa waliin qabdan maali? Yoom ture gara tokkoomuutti kan dhuftan? Osoo hin hundeeffamiin durayyuu walaasaa turre ajajaa isaanii waliin ajajoota siyaasaa akkasumas komaandaroota waraanaa dirree jiranii hundeeffamuun dura silaa waan guuttachuu qabanii fi waan mobilaayiz gochaa turantu jira. Sanarraa kaasee hanga amma waliin jirru kanaatti walitti dhufeenyumaa qabaataa ture. Hariiroon TPLF waliin kanaan dura tolchattanoo maalirra ga'e? Wanti jijjiirame hin jiru. Hariiroon keenya akkuma duriitti jira. Ministeer Deetan Ministeera Kominikeeshinii Mootummaa Itiyoophiyaa Obbo Kabbadaa Deessaa immoo humna hidhatee naannoo Oromiyaa keessa socho'u ABO kan isaan ABO Shanee jechuun waaman waliin mariin nagaa mootummaan geggeessuu hin jiru jedhan. Yaada ajajaan ABO Marroo Dirribaa uummata Oromoo bilisa baasuuf qabsoofna jedhu Obbo Kabbadaan ammoo humni kun shororkeessaadha. Uummata saamaa fi ajjeesaa jira jechuun himatu. Waayila koo ammayyuttaanaa waliin gaaffiif deebiin godhan kunooti. Ani odeeffannoo mootummaan hidhattoota dhabamsiisera jedhu hin qabu. Tarkaanfii fudhachaa jirra. Nageenya biyyaatiif yaaddoo ta'aniiru. Kanaafuu tarkaanfii fudhachaa jirra. Bifa haaraadhaan naannolee faana waliin qindaa'uudhaan mootummaa federaalaa deeggarsa gochuudhaan naannoleen tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu fudhachuutti jiru kan jedhudha malee mootummaan dhabamsiisera balleessiran jedhu. Maaliif namni baay'een mootummaan opereeshinii waraanaa waan gaggeessaa turee fi hidhattoota kan akka dadhabsiisetti yookiin immoo nagaan akka mirkanaa'uudhaaf erga gama qabatee socho'aa ture deebi'ee garuu rakkoon akkasii mudateera. Namoonni mootummaan akka sobaa jirutti kan fudhatanillee waan jiraniif hin gaaffii kanas hin kaase. Gareen kun akka karaa nagaatiin qabsoo gaaffii qabu dhiyeeffatee karaa nagaatiin filannoo hirmaatee adeemuuf yaalii guddaadha kan taasifamaa ture. Ammasitti garuu mootummaan obsa guddaadhaan kan ture haa ta'u malee nama leenjisaa ijoollee leenjisaa akkasumas saamicha irratti bobba'ee kan ture waan ta'eef amala shiftummaa garee qabu waan ta'eef mootummaan yeroo tokkoon nan balleessaa kan jedhus waan qabu natti hin fakkaanne nageenyis balleesse kan jedhus hin dhageenye ammas taanan garee kana sadarkaa yaaddoo hin taanetti nageenya uummataatiif jecha mootummaan kana caala obsuu hin danda'u kana caala tarkaanfiin
barbaachisaan ta'e fudhatamuu qaba. Kan hiikkachuu qabu hiikkachuudha qaba. Kun naannoo tokko qofatti kan ta'e qofa otoo hin taane naannoo hundatti naannoo Amaaraa, naannoo Oromiyaa, naannoo Beenishaangul Gumuz kibba keessatti rakkoowwan nageenya bakkee jiran hundatti iyyuu mootummaan karaa qindaawaa ta'een mootummaan federaalaa naannoleen tarkaanfii gama isaanii akka fudhataniif deeggarsammoo akka godhuuf walii galamee akkaataa kanaan kan gara opereeshiniitti seename malee waan sobamuufis hin jiru. Kun qabatamaadha. Waan uummata keessa jiru lakki jedhanii daggalatti kan galan jiru, saamicha adda addaa irratti kan bobba'an jiru, nama ajjeesuu irratti kan bobba'an jiru, mootummaa qaama nageenyaa mootummaa kan tarkaanfii fudhatan jiru. Isaan kana mootummaan karaa akkaataa isaatiin tarkaanfii fudhachaa jira. Kun immoo amala ripheleelummaa qabu waan ta'eef, amala shiftummaa qabu waan ta'eef yeroo kamittiyyuu badii nama ajjeesuun baay'ee waan humna addaa nama gaafatu miti. Nama ajjeesuun duudhaan yoo hin dhorkin yoo adeemsi yookiin immoo disiipiliiniin jiraatin naamusni yoo hin jiraatin hanna saamicha ajjeechan abbaan fedhayyuu gochuu kan danda'udha. Kun gareen kun kanarratti bobba'e waan ta'eef yeroo kamittuu rakkoon akkanaa uumamuu hin danda'a. Biyyi kun biyya ganaa rakkoon adda addaa jirudha. Kana keessatti mootummaan karaa adda addaatiin waraana keessa ture, hidhattoota Tigraay faana waraana keessa ture. Kan akka carraatti fayyadamuudhaan jijjiirama jirus akka carraatti fayyadamuudhaan amala shiftummaa qabachuudhaan nama nagaa ajjeesuun, mana gubuun, nama qaluun aadaa ta'e jechuudha. Kun amala shiftaan tokko gochuu danda'udha. Amala yeroo tokkoon baduu danda'us miti. Kun aadaa amala jijjiiruudha gaafataa jechuu kooti. TPLF hojii mootummaan araara jalqabeera. Gama kaaniin immoo gama lixaa immoo gafa kibba Oromiyaas immoo gaafa laaluu hidhattoota wajjin lolatti jira. Biyyuma tokko keessadha araarri TPLF wajjin jalqabame hidhattoota kaan waliin maaf hin taasifamu jedhanii kan gaafatan jiru. Maal yaadi keessan akka qondaala mootummaa tokkootti? Mootummaan akka qajeeltotti pirinsipiliitti qaama kan faana iyyuu waraana hin barbaadu. Ani waliigaltee gochaa jira kan jedhu nageenyi sumarraa amma dhaga'uu kooti akka mootummaatti waliigalteen dhoksaadhaan gaggeeffamu hin jiru. Waliigalteen yookaan barbaachisu ta'ee nageenya buusuudhaaf dursa guddaadha qaba mootummaan. Nageenya hin buusa. Qaama kan faana iyyuu qaama karaa nagaan socho'a jedhu yeroo kamitti iyyuu banaadha karaan nagaati. Qaamni dhiyaa fi maal jedhame kun qaama eenyu akka ta'eef beekamu ajjeesuu fi qaluu saamuu malee qaama kan faana iyyuu nigoosheetu akka godhamu araara haa ta'u malee ijoolleen Oromoo daggala seentee qabsoodha jettee fakkaatee seentee akka karaa nagaatiin galtu mootummaa yeroo kamittiyyuu waamicha dabarsa. Humni kun dhugaatti humna Oromooti yoo ta'e Oromoon sirna kam keessattiyyuu cunqursaa akkanaa badiin akkanaa Oromoo irra ga'ee hin beeku, qaaniin akkanaa Oromoo mudatee hin beeku, waan safuu Oromoo keessa hin jirre, waan dhaabbileen shororkeessitootaa illee gocha godhanii hin beekne. Alshabaa fi ISIS'n illee ilma namaa fuula hidheet karaa duubatiin qalaa. Kun ilma namaa akka hoolatti fuulduratti ciibsanii qalu. Kun aadaa Oromootiif waan boru seenaa keessatti keessaan baane kan ta'aa jiru. Ijoolleen Oromoo qabsootti fakkaatee gocha akkanaa keessatti hirmaattu karaa nagaatiin galtee gaaffii Oromoodhaa yoomiyyuu kan deebi'ee kan dhumata ejjennoo jedhu qabnu akka mootummaattis. Yoomiyyuu gaaffiin hin jiraata. Gaaffiin adda addaa jiraachuu danda'a. Kana karaa nagaatiin akka dhiyeeffatan mootummaa yeroo kamittiyyuu waamicha dabarsa. Kanarraan kan hafe qaamni waliigaltee akka biyyaatti yookiin akka garee wayiitti taa'amaa jirus hin jiru. Waliigalteen mootummaan fuulduratti marii biyyoolessaa kan gaggeessu jira. Kana keessatti akkaataa komishiiniin marii biyyoolessaa kana gaggeessu lafa kaa'uun qaamni dhimmi ilaallatu kan hirmaatu ta'a. Garuu immoo Magaafi jalqaba uummata tiksuu qaba mootummaan jette sana waraana gaggeessuu miti badii guddaatu uummata irra gahaa jiraan uummanni keenya qotachaa hin jiru baay'ee uummanni parsantiin gara lixaa jiru kun guddaan buna isaa guurrachaa hin jiru qotachaa hin jiru karaa deemaa hin jiru gubuudhaa saamuudhaa horii irraa qaluudha kanaaf mootummaan nageenya buusuudhaaf fedhii guddaa qaba qaama immoo uummata irratti akkana roorrisu kana dhaabbatee ilaaluu waan hin danda'amneef malee waraanatti galuu filateetti miti jechuu kooti. Kanaaf akkasin irraa hubadheetti qaami waliin taa'anii mareetan hin jiru. Ijoolleen garuu bosonaa ba'anii karaa nagaadhaan akka qabsaa'aniif immoo waamicha taasifnaadha akkasii yaadi keessan. Akkasi kun qaamni nama ajjeesu kun nama ajjeesuu dhiisee uummata isaa ajjeesuu dhiisee saamuu dhiisee karaa nagaadhaan qaama jalatti hiriirutti
qaama jalatti hiriirutti abaa'oo shanee kan jedhamu shororkeessaadhaan himatameeti kan jiru. Akkasoo ta'e ijoolleen gareen kun garee TPLF faana socho'uudha. Garee qaamota diinaa biyya kanaa ta'an faana socho'uudha. Garee akkasii kana faana diriiriin taasifame hin jiru. Garuu ijoolleen Oromoo karaa kana dogoggoraan keessa seenan karaa yeroo kamittiyyuu galanii qabsoo isaanii karaa nagaa akka godhan mootummaan waamicha yeroo hundayyuu waamicha dabarse. Qaamni mootummaa waraanu kamuu fudhataman qabu waan ta'eef qaamni kamuu mootummaa kan waraanu hidhatee kan waraanu qawwee hidhatee kan socho'u mootummaa qofa biyya kam keessattiyyuu kan jiru waan ta'eef qaamni kanatti hirmaate galee akka karaa nagaatiin qabsaa'u waamicha dabarsa mootummaani.